أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم برنوتا كينيا كتابة رياضة اللسان أقوم خليه قال لي إن شاء الله كتا لما فرت أرقمنا كتا لما فرت ما تدرينتي إلى لكم خليه جدا كاتا كوبي تدبسنو أكلمات تدب فما أجن كوبين أفعل ربادا جني برد بر الرم ما شاء الله أكاتا كوبين إتي دبتمتو درا همزة دفرني همزة فرني لالا همزة إن شاء الله واحد دور أولي لالو دندنيا مخارج سيتي وليني صفات سيتي وليني قلنا سيتي وليني أما اللي جرا إجارة من سيتي وليني واحد دو إلى لو دندنيا جرا وتربة ونور والنسيرة إلى اللوم إن شاء الله سنة ولين وجرا أما اللي أكاتا جرا أما اللي سينو جامتو إن شاء الله سلس قرآن كيسا فرني أنغتكو إلى لو دافت ديمنا جرا الحرف الأول قبين درادا الهمزة همزة دا اسمه اسمي نسيدا مكان نسيدا همزة همزة دا جد همزة جنتي دوب في نيجودا همزة جنة دوب في نيجود مخرج الهمزة يد همزة نغا كون بيكمو همزان وبي أفر جارمي همتا تاتي في ميمي في زا في هر جارمي اسنكو جوشورا يرو دوب في سنك تاكنا yeroo dhaabbannu haatti jijjiirraa yeroo mo'achuudha karaa dabarruu taanumaan qara'antii jechuudha. Kanaafuu hamza jennetii dubbifne jechuudha. Qubee afurirraa ijaaramte jechuudha. Irra guddoo qubeen arabaa ijaaramtu keessaa isiin isa tokko jechuudha. Irra guddoo irraa jechuudha. Irra caaltuu qubeeti waan ta'e irra guddoo qubeeti jechuudha ijaaramiinsa keessatti. Ammallee sana ta'uudhaan waliin isiin qubee istifaalaati. Qubee qallattuu jechuudha. Hamzaan kun qubee qallattee qara'amtu jechuudha. Hamzaan. Akkasana qubee qallattee qara'amtu jechuudha. Ayyee isin makharaja hamzaadha ilaalame. Makharaja hamzaadha bakka isin baatu bootaa isin irraa baatu ilaalla. Takhrujul hamza hamzaani ni baati min aqsal halqi fagoo laagaarraa baati. Fagoo laagaarraa baati fagoo kokkee jennoo ta'e fagoo kokkeetii baati biinxibaaqi alwatarayni biinxibaaqi dhufuudhaan alwatarayni haada lamman takaanoo gitaaraa lamman as-sawtayayni sagaleedha isiin eenyu waliin baati hamzaan kun haadhaa waliin baati haadhaa waliin baati bakka sana gitaara jira biinxibaaqi watarayni cufuudha jechuudha cufuun biinxibaaqi ni cufama alwatarayni jechuun gitaarri as-sawtayayni sagalee lammaniidha walitti dhufee cufama yeroo isa baafnu hamzaa yeroo baafnu amma fakkeenyaaf hamzaa kun yeroo miti hamzaa kana yeroo qur'aana keessatti dubbifnu mizmaarrii takka mizmaara jechuus ni dandeenya takkaan gitaara jechuus ni dandeenya gitaara lamman kanatu walitti dhufa gitaarri kun yeroo nuti a jennu dhufee cufa jechuudha dhufeetiyyii akkana jechuudha akka huubaa fakkaatee itti seena jechuudha dhufee boolla tokkotti bootaa tokko seenaa waan akkanatti jechuudha tokko isaatti akka garagaltee jirti garagaltee jechuudha isiin tokko tokko duraanuu akkana garagaltee uumamasitti jirti isiin kun immoo yeroo nuti a jennu dhattee akkanatti itti maxxanti jechuudha jala kana walitti maxxanti jechuudha giqqi godhee jechuudha sagalee kana cufa jechuudha a afurba gatti ni qaba jechuudha kanaafuu sana jechuudha sana sanatu jechuudha watarayni sanatti watarayni jama jechuudha watarayni gitaara mizmaara takkaanoo haada jenna jechuudha haada illee waa haada jechuun qallaa kana seenaa gaafinyoo jettanii ofiitan sanaafuu gitaara takkaanoo mizmaara jenne Dr. Ayman Rushidi mizmaara jedha mizmaara sana turatti maxxantee akka nuti afura hin baafne gooti jechuudha yeroo haadha ammoo haadhaan ni ba'a a u ni qabama jechuudha kanaafuu mizmaara sagalee sanatu jechuudha dhaqee itti maxxanee akka jechuudha nuti hin baafne sagalee hin baafne godhaa jechuudha akka sana hamzaan nuti asirratti agarru kun
muhaqqaq immoo muqaddari mee bootaa isaatiif bahuu keessatti muhaqqaqigaa kun bootaa isaadhaa qabatee jira jechuudha. Qubeeleen rabaadhaa muhaqqaqii fi muqaddartu jira. Amma fakkeenyaaf qubeeleen jawfii keessaa ba'amu muqaddari qubeeleen jawfii keessaa bahanu muqaddarummaadhaan qaruu jiran jechuudha. Jira amma ahkaamu duudin sadeen suni muqaddari jechuudha. Amma kuni muhaqqaqi dhugumaan bootaa isaadhaa mirkaneeffatee jira jechuudha. Hamzaan kunoo eessarraa dhufee jedhannummaan ijaaramiinsa isaa duraa keessatti eessarraa dhufeetii akkana godhame jennaan mataa ayin irraa muramee dhufe jedhan. Mataa ayin mataa jedhamu sanarraa muramee dhufee jedhan asliin isaadha. Hamzummaan kun mataa ayin jedhamee dubbifamu sanarraa muramee dhufee akkanatti jechuudha goobeeffamee akkana kaa'amee jedhan. Mataa ayin irraa dhufe jedhanii ijaaramiinsi isaa inni immoo jechuudha ammallee muhaqqaqa jechuudha. Muhaqqaqii muqaddaratu hin taane muhaqqaqa jechuudha. Garuu immoo maaliif dura irratti hamzaadhaan eegallee jennaan haramne jechuudha. Isa kan bakka birootu alif jennee eegalla akkuma kalee dubbanne jirra. Hamzaan kun afaan arabaa keessatti hamza baajanii haramne eegaluu kan isaanitti ulfaataa. Kanaafuu jechuudha hamza achi gaggeeffatanii alif gubbaa kana fidatanii jecha laa jedhurra alif fottoffatanii fidanii dura irratti kaa'an jechuudha. Maaliif jennaan haramne jechuudha waan ulfaatu hin jabaata baay'ee tokko isaanitti jabaata dura irratti eegaluun jabaata waan ta'eef kanaafuu hamza bakka kana fidatanii jedhaniiti dubbatan jechuudha. Kanaafuu alif jedhanii eegalanii hamza achi gaggeeffatanii kanaafuu alif bootaa halqii keessaa bahu keessatti muhaqqaqi immoo muqaddara yoo namni jeessi gaafate muhaqqaqi takhrujul hamzu hamzaan ni baa min aqsal halqi fagoo kokkeerraa baha بانطباق الوترين أما اللي شوفمو بانطباق شوفمو الوترين أما اللي جيتارة تكانو يشورا مزمار الصوتي أو صوتيين سجليد لما نشوفمو دا أجي بكر شوف مسنرة بها جتشوران كبتني جتشور أيه إني صفات الهمزة همزان صفة ميكا كباجد صفات همزة دا إلى لاجد صفات الهمزة يكون صفة همزة دا إلى لاجد sifa hamzaadha ilaalla jenna. Beektan egaa sifni afaan arabaa kuni sifa sifa jechuudha ammallee afurii fi sifni jechuudha ammallee faallaa qabu afur sifni jechuudha faallaa hin qabne saddeeti faallaa hin qabne. Sifni faallaa qabu tokkoffaan jahariidha. Faallaa qabu. Jahariin faallaan isaadha maal? Hamziidha jenna. beekuu qabdan kana laal sifa faallaa qabuu fi sifa faallaa hin qabne sifni الصفات التي faallaa qabdu jechuudha المتضادة للحروف العربية دا afur walti saddeettaati siinummaan sunu afur faallaan jahariidha tokkoffaan jahariin hamziidha faallaan isaadha shiddaa faallaa shadiidaadha rakhaawaa bayniyyaadha faallaan shadiidaa rakhaawaa fi bayniyyaadha faallaan istiicaalaadha istifaala faallaan jechuudha ammallee qal'atuudha furdisuudha. Faallaan ixbaaqaadha infitaaha. Faallaan sagalee gadi maxxansinee jechuudha walitti maxxansinee ofuudha afaan addaan banuudha. Akkasan ammoo qubeeleen jechuudha ammallee arabaadha. Kan isiidhaaf jechuudha ammallee faallaa qabne tokkoffaan safiir lammaffaan qalqalaa sadaffaan liiniyyaa arfaffaan nixraafa shanaffaan takriira takriira jechuun dandeenya ja'affaan tafashii torbaffaan istixaalaa saddeetaffaan al-ghunna jara kana jechuudha. Ka jechuudha faallaa hin qabne. Ka faallaa hin qabne jechuudha. Ammoo sifa meeqatirraa fi sifa lamatirraa hafe beekatu. Maal jedha Imaamul Jazariin sifni lamman kun Imaamul Jazariin sifa qubeelee arabaarra jedhe. Garuu ulamaan kaan immoo sifa qubeelee arabaarraa miten jedhe akka Dooktor Ayman Rushudiin faan. Maal jedhan أما صفات الإذلاق والإسمات صفة كان لما انتفي بيكن صفة إسماتها في إذلاق قال لكم لما صفة نتلكم نكنا كذا صفني إسماتها في إذلاق هذا فهما من علم الصرف إسال لما علمي صرفي الرأي علمي نحوي تجون وليس لهما إسال لما نفنتان الأثر في النطق فانا كبنجة دبتمو كي ستيجو لما لي كتابة سيرة تجويد الرأي صفة تجويد قبو كتاب تجويد هذا قبو ورقرآن قبو جنة اسماتها في إذلاقها كيسا في دون أما اللي دبتمون توجد أسكيسة تجاه أكسن يجود ميغا أما يجود صفة همزة على صفة همزة الجهر الشدة الاستفال الانفتاح جي
sifa 4 lakkaa'ee sifa 5 taasisa. Mee sifa kamirraa dhiise mee namni deebisuu dandeessan ni jirtani? Kitaaba baradhaa mee banadhaati bahu maayikii baradhaati mee dubbaa bahu maayikii banadhaa akkaan hojjaatii jalannuu barreessame sifa kamirraa dhiise mee Hamzaa keessaa sifa kamirraa dhiise jara lamman keessaa ismaataa fi idilaaqa keessaa akkasii yaaddanutti. Ayyee inshaallah. Sifa ismaataa irraa dhiise. Ismaata irraa dhiise. Ismaanni akkuma amma dubbattan gaa sheenni keenya abbaan kitaaba kanaadha. Ismaata akkuma sheenni Dr. Ayman Rushdiin jee fi akkuma jechuudha sheekutiin kan jeene inni ilmii sarfii irraa jechuudhaaf dhiise jechuudha ofirraa. Kanaafuu ilmii sarfii irraa jechuudhaaf dhiise. Kanaaf har'a maal fide jechuudha jaharii fi shiddaa fi istifaalaa fi infitaaha jedhu bifti hamzaan qabu kana arfanii jeetiyyi ofirraa dhiise jechuudha. Silaa ismaata qaba. Ismaata maal jenne kanam inni ilmii sarfii irraa malee ilmii jechuudha tajwiidaa irraa miti jechuudha. Jeeti dhiifate jechuudha. Kanaafuu mee kanuma laalagaa aljahru jahriidha. Jahrii jechuun mul'isuudha jenne. Afaan arbaatiin yoo jechuudha malee loogaa fi silaatti yoo isin fide bartoota ammaree fi galaara nu jira waan ta'eef baay'ee tokko isaan ni ba'a. Kanaafuu loogaa fi silaa dhiifnetiyyi akkuma natti ilaalla afaan oromootiin. Jahrii jechuun mul'isuu jenne. Mul'isuudha. Qubecha sana yeroo qaraanu mul'achuu isaadha arguudhaaf zuhuuru jenne loogaatti. Mul'isuudha. Kanaafuu mul'isuu sanatu jahrii jedhama jechuudha. Jahrii jechuun mul'isuudha jechuudha mallee kanaafuu mul'isuu sanatu jahrii jedhama jechuudha. Ayyee shiddaadha. Shiddaa jechuun maali? Shiddaa jechuun jabeessuu alquwwaa jabaachuudha jechuudha. Jabaatee akka qilleensi hin baane godhuudha jechuudha. Yeroo jabaatee akka qilleensi hin baane godhama jechuudha. Kanaafuu akka jechuudha qilleensi hin baane waan godhamuufiyyi kanaafuu shiddaa jenne jechuudha. Mee gabbuunee ilaalla yeroo gabbuunee ilaalla akka qubee jalaa kanaa kanatti. Shiddaa jechuun maal jechuudha? Jabeessuu alquwwaa jabeessuu jenne akkasan. Yee ka lammaffaa sadaffaadha al-istifaalu. Istifaala jechuun qallisuu qallatee qara'amuu jechuudha. Shiddaa jechuun akkuma inni inxibaasu jariyaan sawti عند النطق بالحرف شديدة نتيجة غلق المخرج jechuudha beektanii bu'aan isaadha. Sana jechuudha waan isinitti fide ni jabaata jechuudha. Kanaafuu batuma akkuma afaan oromootiin dubbanna jechuudha. Qabamuu ammallee yaa'insa sagaleeti bakka jechuudha ammallee qubeeleen harabaa qubee shiddaa dhufetti makaraja jechuudha ghalqii makaraja jechuudha ammallee sagalee dabarsu cufama waan ta'eef ni cufama jechuudha. Sana bu'aan isaadha. Istifaala jechuun qubee qallifnee qaraanuu afaan keenya ammallee addaan bannee qaraanuu afaan keenya jechuudha. Qubee jechuudha ammallee qallifnee qaraanuu jechuudha. Infitaaha jechuun qubee afaan keenya addaan bannee narfaffaadha infitaa. Infitaa jechuun afaan keenya kana a'ama keenya gaddiitii fi jalaadha addaan bannee arrabni keenyas makaraja jechuudha ammallee arraba keessaa bahu kanatti turaqee hin tuqatiiniin hin bu'iiniin fagoo arrabaatis dhihoo arrabaatis walakkaa arrabaatis fi arrabaatis dhaqee otoo jechuudha makaraja qubeelee biraatu otoo hin bahiiniin afaan keenya addaan bannee baasuudha infitaaha jechuudha akkas jechuudha. Infitaaha jechuun afaan keenya akkasitti addaan bannee baasuudha jechuudha. Kanatu ammallee sifa qubeeleen hamzaa qabu kan arfan jechuudha. Jahrii jechuun mul'isuudha jechuudha. Shiddaa jechuun qabamuu ammallee sagaleetiin sagalee qabama jechuudha. Ni cufama jechuudha. Kana jechuudha. Kanattuu waan cufamuuf akkasitti shiddaa jenne jechuudha. Istifaala jechuun qubee qallatee qaraamu furditootu hin toonu. Isa jennee qallifne. Infitaaha jechuun immoo afaan keenya afaan addaan banuudhaan qaraamaa jenna. Akkasan tadriibu leenjiidha. Calaa nuxqi hamza akkaataa hamzaan itti dubbatamu mufradan tan tokko tokkoon qubee akkaataa itti dubbifamu ilaalla jedha. Tokko tokkoon akka hamzaan itti dubbifamu ilaalla jedha. Fakkeenyaaf sukuuna irratti yoo dhufe hamzaan ya'murukum ya'murukum yoo jennu jechuudha. Yoo mi ilaalla amma asirratti jechuudha. Yaa dhaguu jennu mul'anne hamzaan kun yaa jaariidha jechuudha. Sifa jaarii tamma kun yaa yaa jedha kana mul'achuun kun jaarii jechuun maal jennu
mul'isuu jenne jechuudha. Mul'atee jira. Yaa jennee qabamuun kunoo yaa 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 hin jenne jechuudha. Yaa otoo jedhee yaa'u ta'e ammallee sifa shiddaa keessaa bahee jira. Kanaafuu hin qabame. Shiddaa jechuun maal jechuudha jenne? Hiya inxibaasu jaryaani sawti. Qabamuu jechuudha ammallee yaa'iinsa sagaleeti. Cinda nutqi bilharfi akka qubee shadiidaa qabu dubbannu sifa shadiidaa qabu dubbannuti. Natiijata ghalqi makhraj. Bu'aa makhraj isaadhaa qabamuu isaarraa kaka'e sagaleen cufamuudha jenneemi. Qabame egaa yaa yaa murukum qabame jechuudha sifa shiddaa agarsiisu jira jechuudha. Yaa inni akkana qabuun kun. Hayyee inni lammaffaa inni sadaffaadhaa istifaala jenna. Istifaala jechuun qubee qal'atu jenna. Yaa yoo hin jenne jechuudha. Yoo hin furdifne jechuudha. Yaa jennee qalamne jechuudha. Yaa jennee qalamne jechuudha. Kanaafuu yoo jennee furdifne jechuudha. Kanaafuu bu'aa ammallee sifaata isaa tokko keessaa sifni isaadhaa tokko yaa jennee qallisuudha jechuudha. Yoo murukum yoo murukum jenna jechuudha. Yaa murukum mimi dhammaara dhammaa dhedhii kaafne yaa murukum jenne jechuudha. Hayyee infitaaha jenne ammas ka arfaffaadhaa xumuraadhaa. Yaa jenne afaan dambanne mee ilaala. Yaa beekadhaa istifaala jechuun fiinxa arraba keenya kana qaqqabneeti dudda arraba ol kaasuudha mee ilaalame. Yaa jaati fiinxa arraba keessan hin qabamne yaa fiinxa arraba mee yaa of keessatti mee fiinxa arraba qaqqabutu hin jirtan fiinxa arraba qaqqabamaa jenna. Istilaahaa isaa keessatti fiinxa arrabaadhaa qaqqabuudha jechuudha loogaa isaa keessatti. Fiinxa arrabaadhaa ol qabne dudda arrabaadhaa ol qabuudha. Yaa mee jira yaa fiinxa arrabaa qaqqabamu kana jechuudha ammallee istifaalummaa isaadha qubee istifaalaa biratti fiinxa arrabaa keessanii ol qabda fiinxa arrabaa keessanii qaqqabdanii dudda arrabaa ol qabu maaliif jennaan akka qilleensa afaan keessan teenyeef gabba'uuf jechuudha. Yaa jaalalame shiddatis afur qabamu yaa jaariitis afur jechuudha ammallee qilleensi qubichi mul'achuu yaa jechuun qabamuun isaadha ammallee shadiidaadha. Yaa dhangana mul'achuun immoo jaariidha. Yaa jennee hangana moo jechuudha qallachuun isaadha istifaalummaadha. Istifaala jechuun qubee jechuudha ammallee fiinxa arraba keenya qaqqabne dudda arrabaa ol qabne qilleensa gama alaatti baasuudha. Yaa jennee afaan addaan banuun immoo yaa jennee afaan akkana addaan banuun immoo infitaahummaadha. Sifa infitaahummaati jechuudha. Kanaafuu akkana ji hin jennu hin jennu jechuudha. Maaliif sifa jechuudha ammallee istifaalummaa qaba. Istifaala jechuun qubee qal'atu jenne jechuudha. Yaa yu'minuun oguu inni akkana qabamu shadiidaa qabaara sifa shadiidaatu jechuudha ammallee akka mizmaari sagalichaa qilleensi yaade godhee qabu jiru jechuudha. Maal jenne makharaja hamzaa keessatti biinxibaaqa cufamu alwatarayni. Watarayni jechuun gitaara lamanii takkaanoo mizmaara sawtayni sagalee lamaniitti cufama jenne cufamu jira jechuudha. Qabu jira jechuudha. Yu'minuun nu qabu jira jechuudha kana jechuudha. Hayyee anfusahum anfusahum jechuudha. Maaliif jennaan sifa istifaalaati waan ta'eef ni qaleef jenna. Afaan addaan banu mul'achuun isaa kun jechuudha ammallee sifa shiddaati sifa jaariiti akkanatti afaan addaan bannee anfusahum amma dogonkora jechuudha ijoolleen keenya qabdu sagalee irraa qubee istifaala sanirraa dura jechuudha. Akkasitu hin taane itti buttaa dura irratti amma kee kana walitti buttaa anfusahum jette jechuudha. Kanaafuu tokko kana jechuudha ammallee istifaalummaa isaa keessaa akkanatti agarsiisu tola ittiin furdiftu iyyaak إياك أنزل أنزل مد البدل تعرفه مدي وكوبوتان في الحال آمنوا آمنوا يا أيها الذين آمنوا جتوجون نكلم آمنوا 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 إيمانا إيمانا أوتي يتدي
akkasitti jechuudha. Ammallee afaan kee jechuudha leenjifattaa. Inshaallah akkasitti akka leenjifattanu inshaallah abdii qabna. ربي سنا غرغارو اسمر ربنا الرافي هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.